Mee har'a waa nashiidaa xiqqaadha. Fiiltarii yaa fiiltarii fiiltarii yaa fiiltarii ima balleessite namaa barii fiiltarii yaa fiiltarii maa jijjiirumaa ilma namaa barii ima jijjiirte uumaa ilma namaa barii gurraattii deemtu deebiste diimtuu immoo addeessite fiiltarii yaa fiiltarii fiiltarii yaa fiiltarii ima balleessite ilma nama barii fiiltarii yaa fiiltarii meeqaatamtu wal lolee bar'aarii fiiltarii yaa fiiltarii maa diimessitee gurraattii barii ima diimessitee gurraattii barii yaa ilma namaa maaluma taatanii maaliif of jijjiirtanii yoomillee hin argattanii uumaa rabbiin isinii kenne malee fiiltarii yaa fiiltarii fiiltarii yaa fiiltarii ima balleessite ilma namaa barii. Yaa dhiira atillee fiiltariidhaan fuutee bultiin manaa keeti maaliif laaqxa? Fiiltarii bar uumaa miti. Fiiltarii bar nam tolcheedha. Fiiltariin waa takka hin bareedu. Mee laali rabbiin akka itti bareechise ilma namaa. Akka itti bareechise ilma namaa. Fiiltarii yaa fiiltarii ima balleessite ilma namaa bari. Ima balleessite ilma namaa bari. Yaata fiiltarii godhattu gonkumaa uumaa rabbii malee kan biraan argattu. Kennaa rabbii malee kan biraan argattu. Abadan abadan fiiltarii yaa fiiltarii yaa fiiltarii fiiltarii yaa fiiltarii ima balleessite ilma namaa barii. Aboo isime fiiltarii aboo isime fiiltarii bifa keettu sii caalaa. Kaallaa caalaa bareechisu gonkumaa hin argattu abadan isin diimtuu taate isin gurraattii taate qabadhu gurraachummaa kee qabadhu diimummaa kee fiiltarii yaa fiiltarii fiiltarii yaa fiiltarii ima balleessite uumaa ilma namaa bari uumaa ilma namaa bari yaadadhu mee rabbiin. إنا خلقنا الإنسان في أحسن تقويم والله إسين في الطريق ودتو أبدا وما خيمليهن أرقتو يا ديرة في الطريق ودتو والربين سيخن ملي قنكمان أرقتو ماليف جنكمتا ماليف ربين جبمتا firraadhiisi fiiltarii uumaa rabbiin sii bareechisen koottu hojjedhu fiidiyoo maal taate yaa aboo yaa gurbaa intala fiiltariin fuutoo gaafa manaan geettu intalli gurraatti gaafa ati kallattiin argite isiin maal dubbatti? Yaata fiiltarii dibattee nama gowwoomsitu. Uumaa rabbii bareedaa akkasii uume san hin yaadattu. Mee bifa kee qabadhuu taa'i. Niqaaba godhadhu, viidiyoo dalagi, mee as ba'i. Maaliif ija kee mul'ista? Yoo gurraattii taate gurraachummaa keetiin ittiin gammaddu. Bar uumaan Rabbiin sii kenne hundinuu bareeddu. Maal taate sa? Filtarii, yaa filtarii, ima jijjiirtee uumaa ilma namaa bari. እህቶቼና ወንድሞቼ፣ የአላህን አፈጣጠር እስቲ ተመልከቱ። Namni aqlii qabu sirri gahaa hubatu. እስቲ የአላህን አፈጣጠር፣ ጥቁርን ብትሆን ቀይም ብትሆን በ filter ራስሽን ራስህን አትቀይር። ምንም አታገኝም። አላህ የሰጠውን ጥቁርነትን ያዝና ተቀመጭ። አበደን አላሁ ስብሓነ ወተዓላ ሌሎችን በካርቶን አይደለም የፈጠረው፣ ሌሎችን ደግሞ በሌላ አይደለም። አላሁ ስብሓነ ወተዓላ ኢነላሃ ዐላ ኩሊ ሸይኢን ቀዲር። ወለዚ ዩሰውሩኩም ፊል አርሓሚ ከይፈ የሻኡ። ሹፍ፣ አላሁ ስብሓነ ወተዓላ ስብገተ ላሂ ወመን ስብገተ ላሂ ወመን አሕሰኑ ሚነላሂ ስብጋ የለም። እንደ አላህ አለ እንዴ? ምንድን ነው በ filter ራሳችሁን ሰውን ራሳችሁንም ሰውንም እንዳትሸወዱ። Don't change your face, your physically by filter. You cannot get what Allah, you cannot get without what Allah give for you. My brother and my sister, know this one. If you are black, say Alhamdulillah. If you are white, where Allah create all human beings equally. Who create you? Only Allah. Who create black? Allah. Who create white? Allah. Who create you? Allah. So my brother and my sister, say Alhamdulillah what Allah give for you. አላህ የሰጠሁን ኒዕማ አልሐምዱሊላህ በይ፣ አልሐምዱሊላህ በይ ወንድሜ። እቺ ዓለም እኮ ታልቃለች፣ ምንም ዘላለም አትኖርም። በቀይነትን ሸውን filter ለብሰሽ ሰውን እንዳትሸውጅ። ወላ ተናጀሹ አሉ ረሱል ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም፣ እንዳትሸዋወዱ። ምንድነው መሸዋወድ? ውጪ በጥቁርነት የሚያገባሽ ከሆነ ያግባሽ። Oh, so my brother and my sister, if you love this video, share, like and follow it, my brother. ወንድሞቼና እህቶቼ፣ ይሄ ምክር ለእናንተ ጠቃሚ ከሆነ share፣ subscribe በማድረግ እና ዩቱቤ ላይ ገብታችሁ ኢብራሂም ጄይላን ቱቢ የሚለውን subscribe እንድታደርጉ እጠይቋቸዋለሁ። እና ቀጥሎ ደግሞ obboleeyyan kiyya hunda keessanuu, yoo gorsi kun gammachuu isiniif kennu ta'e, hunda keessanuyyuu like, subscribe gochuudhaan na bira dhaabbadhaa. Gorsa ajaa'ibaatiin ammallee as bayaa, insha Allah, bi'izni rabbiitiin. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.